Walumaan walumaan baga nuun ga'e. Yeedaloon hin jirtu, yeedaloon iida baga nuun ga'e. Gammachuu iida soomanaa, yaa gammachuu dachaa nuu tahi, kabajaa fi ulfinaan koottu nutti as ceehi. Ali Birraa yeedaloon gaafannee irraa hin dhabne jenneeti. Gama biraatiin Ali Birraan afaan hedduudha danda'a. Baha Itoophiyaatti sabaaf sablammoota garaagaraa jira. Mee isaan hundaan baga itti isiniin ga'e afaan meeqaan jechuu dandeessan? Hangaan dandayu gaa niin ja'a. Hayyee. Baga ayyaana Eid al-Fitriitiin nagayaan nu waliin nuun gaye, warra baranaa hamdii kan bara hegeree abdiiti jenna. Hambaylee Eid al-Fitri Eid al-Fitri aboora deena. እንኳን ለዒድ አልፍጥር አደረሰን። عيد الفطر مبارك بالا إلها بانو ملينا يا عيد الفطر مبارك يا كل عام وأنتم بخير إن شاء الله، عيد مبارك. Ali Birraa, gamee xiqqoo gara boodaatti isin deebifna, seenaa teessan tajoollummaa irraa jalqabna. Barumsa jalqabaa barumsa amantiitiin akka jalqabdan seenaan teessaniira. Mee jireenyi ijoollummaa kan Dirree Dhawaa maal fakkaata? Barumsa sunoo maal fakkaata ture? Gaarii dhagaa, ani Dirreen Dhawaa zamanaan ani dhaladhe san irra guddaan uummanni agartee magaalaa san keessa jiru uummata Arabootaati. Kanaafuu manni barnootaatilleen kan mootummaa tokko duwwaadhaatu ture, kan afaan ni jiraa miti adda addaatiin academic barnoota kan barsiisan. Ammoo naannawaan ani itti guddadhee jiru san faa mana barnootaa kan Islaamaatu jira, kan Arabootaatu jira. Sanii sanfaadhaan barachaa ture. Abbaan kiyya waan jiraa miti amantii kanarratti jabaa waan ta'eef jecha ni ibaadaa tana qaba. Karaa san na gorsuudhaa fi mana barnootaa kan mootummaa kan ture Amaarinyaa fi Ingilizii fi kana kana kan ja'a kan barsiisan illee nan geessine. Ammoo madrasaalee afaan Arabaatiin baraniiniin afaan hiikkadhe. Saniin gaa barnoota manni barnoota afaan Arabaa academic kan barsiisanis numa jiran, hanga kutaa afuriiti, hundinuu kan dhuunfaati. Private waan ta'eef jecha maallaqa kafalaati baranna. Akkasitti baradheetiin gaa hanga kutaalee jiru san hunda xumuree, san booda ifiifuu waan hin baradhu dhabeetiin hin jiru. Kitaabbanii fi magaziina Arabii kana kana faadhaanii fi kitaabban faa hedduu dudubbisuudhaaniin beekumsa kiyya ka afaan Arabaa jabeeffadhe, cimsadhe. San booda abbaan kiyyaas gaa nama humna agartee diinagdeetiin jabaadhaatiin jabaa miti. Nama kuulii guyyaa dalageetumaan jiraa miti, faranjoota wajji dalagaa, as dalagaa, achi dalagaa, waan argatu saniin ana deeggaraati na guddise. Kanaafuu manni barnootaa ka faranjiitii fi akka Faransaawiitii fi kun kuni waan jiruuf jecha maallaqa san kafalee na barsiisuu taayitaa hin qabu ture. Firraa gaa an san booda fedhii waa barachuu waan hin fedhuuf jecha fedhii isaa dhiiseetiin karaa fedhii ni jiraa miti barnoota ammayyaa kana kana faa goreetiin achumaanuu gaa karaa otumaan baradhu hangaan dandayu gargaaree mana barnoota hanga kutaa saddeetii kan mootummaatii fi kana kana baradhee, achi boodaan firraa gaa humna dhabeenya ammaas muuziqaa waan hin jalqabeef jecha karaa muuziqaa kana jabaadheetiin jiraadha jechuu kiyya, gabaabatti waanuma kana fakkaata. Laata rakkoo gaafa san keessa dabartan ta'inna yeroo ammaan tana hojii tola ooltummaa irratti bobbaatanii, keessattuu roga barnootaatiin bakka barnoonni hin dhaqqabin dhaqqabsiisuudhaaf tattaaffii guddaa godhaa jirtanii. Haalli ijoollummaa keessa dabartan sun waan kanaaf isin kakaase jechuu ni dandeenya? Akka gaariitti gaaffii bareedduudha. Wantaniin qaba gartee natti dhagayama yoggaadhaan argu akka ifii kiyyaafuu akkaan itti baradhee itti guddadhe gabaabdumatti waan si ibseef jecha, abbaan kiyyaas diinagdeedhaan jabaa waan hin turreef jecha, niin arga agartee barattoota akkaan ani gaafa ijoollummaa sanitti xiqqoo rakkachuu ture san warra qaban yoggaan arge, jaboo wannoon isaa na tuqa, anuma na fakkaata. Kanaafuu waanuma agartee rakkina barnootaa qaban keessaa'uu daa'imman keenya bakka adda addaa dhaqee yoggaan laalu, anis silaahiin gaafas gargaarsa argadhe caala if dura wanna jechuu agartee if dagaagsee barnootaanis if guddisuu hin danda'a waan jiru na keessa waan jiruuf jecha, bakkaan dhaqu hundatti yoggaan argu waan akkasii gargaaruudhaa fi waan tola.